Maarreen. Muudii maarree irra hin jiru Maarreen. jettee maa muudii qabatta? Muudii maarree irra hin jiru jettee maa muudii qabatta? Waa namaan ja'uun waan ja'inaa jee maaliif jennaan namni oomoo ifii qabu sii kannaa jee. Arrabni isin amma jala katabu jirtan waan ifii godhu jirtan anaan ja'u jirtan I don't care. Because annagee ani mana kiyya keessa taa'u jiru kun diriirfadhee gibbee keessa hafadhee irraa quban qabu jechaan isin haasoftan kan hundaa. Waan ja'inaadhaa jee because namni oomoo ifii qabu irraa kutee sii kannaa. Wallaahi. Ay, ay carraa koo. Nama nama arrabsuuf deebisaa deebisuun like ifiifuu nama ba'an like nama like amma akkam jettee deebisaa namaa deebistamee dhufanii amma koomentii kana jala waan lubbuun isaanii tun isaan feete katabanii si arrabsanii maal jedhanii bakka akka bakka rahaa fudhatanii because depression keessa jiran isaaniif ifiifuu amma zaatan isin galee. Amma isaaniif isaan kanaaf deebisaan hin deebisuu itti atu isaanii wajjin wal qixxaatti jechuudha bar. Wallaahi namni arraba wallaaleeti himti baay'isawee. Arraba akkana lafee nama seenu kana beekna garuu immoo maal irraa arrabsitamee? Maal isaanii arrabsite? Arrabni isaan ilma namaa kana tiktookii kanarra deemanii olii gad yaanii goda meeqa seenanii arrabsanii xiqqaa guddaa waamee gajaanii ni waan ni jaan kunu dilii nama dila kanaatu isaan irra jirti. Gisee takka takka osuma beeknuuti hubaa waliin itti jaan sareen. Gisee takka takkaas ni jira bakka. Ibsi jibbisiisa ilmi namaa kun bakka maaliif hin uumamaa hangaasi jechuudha. ግን harka kan nuun qabdu nama jabaa ta'uu qabda isinii galee never give up. ጠንካራ ሴት መሆን መቻል አለብሽ። Keessaafuu dhalaan challenge hedduu takkaa jira. Ni dabarra bakka waan jiru hundaa. Bakka waan takka takka dubbachuus ni feetan godhuus ni feetan garuu immoo yoo gootanis yoo dubbattanis wanni san likkii kan dhufnes ni beektan. Dadhabdanii ni beektanii nu. Ay jiru. Jiru tana qabame. Waan nama na arabsiisu hin qabu, waan namatti na hinaafsisu hin qabu, waan tokko alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ani amma jaarsa qofaan irraa yeroodha yeroo ammaa kana. Ifi faamilii kiyya biyya san irraa as fiduu qofaan naa fe'an. Alhamdulillah. Waan biraa tokko silaa ka fedhe sibida qabatee na dhiichisee na arrabse ammaan. Jeetumaan dabraan. Wallahi akkanumatti hin koflee dabraan. Amma yoo du'aa itti gootan faamilii kee guututti rabbi biyyaatti jirtu si haa fidu takka. Lammaffaa jaarsa gaarii rabbi si haa kennu. Bakka kana qofa. Ka biraa sammuun tiyya guutuu, onneen tiyya guutuu, kiishni kiyya guutuu, iimaanni kiyya guutuu, jireenyi kiyya bareeda, saba kiyyaa wajjiniin rabbii kiyya galateeffadhe akkanumatti bakka zanaa jee jiraachuu. Fatah jee jiraachuu. You know my family. Isinin jaaladha ammoo. I love you so much, okay? Rabbiin waan isin hin taane hunda isinirraa qabu. Waan isin jaalattan rabbi isin haa kennu wallahi. Nama Qabadhu malee qabadhu. Sila amma namni kee biyya biraa jiraate isaaniif fideettaa jala deemtee qoratta. Obboleessi kiyya dhaqee kaakumaa dhaqee achi waan hunda godhee sponsor godhee namni keenya beektaa hogguu biyyatti itti himan waanuma guyyaa takkaa fi lamatti fa'aa as bahuusaa waan kun wayi waan guyyaa takkaa fi lamaffaa si fidanii garte guyyaa fudhata maatii dhiisee wanti dhiisee osuma taa'e jennuu ni dhufe eega dhufe jee godhee fi guyyaa kaan kanuma biyya yaa'ee nagare biyya kute. Biyyaan jidha. Akkasitti. Austraaliyaa dhufee moo? Maaliif yoo kana amata 2 immoo maal taa'ee yoo kana ka turtu taate ani narraa haftu jee gale kaafarraa. Kakumarra. Karaa gandaa deebi'ee. Ajaa'iba qaba wallahi. Akkas obsuu barbaada. Wanti isaa san reject illee hin goone maaliif siin jaa deebisaallee illee hin yaamne. 2018 naqee hin arkine ilaa amma waan ajaa'ibsi ta'u. Biyyaan jira jenne. Inni biyya kute kaa san booda eenyutu wanti jaaga silaa isaanis yoo irra dhaqqaban silaa waan takka numa jaanimi hin dubbanne. Deebiin kan akkas taane. Silaa message siree erganii bara. Amma reject ta'ee amma hoo waan ta'e yaani. Faayila isaa nu erganii jiran, faayila isaa nu erganii kaa nu geessee nu erganii jiran. San booda uummata akkallee nu hin ergine. Gaaf tokko jala katabnee, san booda jala katabnee nama hedduu ka apply godhatee jira. Deebisa ni harkattaa eeggadhuu kajoo bicha nu deebisan imeela irratti. San booda takkaa nuti hin deebifnu. Eezi bakka Amma rabbiin deettee yookaan gaafatte taate hoo? Amma namtichi nu kute maaltu na gaafachiise jettu dhiisan. Xaaxaan Ishee wallahi ni jira namni akkasaa kun hin barbaachisu. Nama biyya teenya tana. Garaa murattee Amala dhufuu qabda biyya namaa gaafa. Amala tokko qabdi beekta. Biyyi amma Awurooppaan hin jiru tun amala tokko qabdi. Yoo nama waan kanaan fidadhaa jee mana gayaa qabdaa siin jaa, mana dhaabbataa qabdaa, oo dalagaa dhaabbataa qabdaa siin jaa. Tanuma haalli mataa si wareessu nama tokkodha. Biyya hundattuu akkasuma bara. Manallee bitattee qabaachuu baattu. Nama sun bakka keessa galchitu qabaachuu qabda. Amma mucaa tokko ollaa keenya kana jira. Jaartiin Diradawaa jirti, jaartiin Turkiidha jirti, Diradawaa irraa fidee. Ati waggaa mana ni qabda, mana waa hunda laalaniiti. Biilkaa isii danda'uuf doolaar 100 si hafe, doolaar 100 itti guuttadhu jedhan, doolaar 100 si hafe. Ilaal, doolaar 100 misala nuti nu biratti bara immoo wanga kana oo jimaatti bitadhu dambaa wanga kana oo raashina itti kaa dooma jennaan ni bara. Isaan hangas takka hafe, doolaar 100 hafe raashina isii kana ga'uudhaaf. Biilkaa isii kana danda'uudhaaf doolaar 100 si hafe, tokkicha isa itti guuttadhu jedhanii. Awurooppaan Dalagaa ilmaanuu hogguu ilmoo hogguu dhalte jechuun nyaata isaanii si jala deemanii, uffannaa isaan uffatan si jala deemanii, akkasii si jala deemanii yoo ati gartee meeshaa isaanii guutuu guutuuf hin dandeenye sirraa fudhatan jaan. Lagi akkasii namni fudhatu hin jiru.